Laali mee maal taateerti mucayyoon tu haasayin. Waan Lubbu haasayin. salaam alaikum maame. Waalaikum salaam. Bas hin booyini hin booyini Oromoon si waliin jira waan feete waan ati feete si goonaa. Oromoon obboleeyyan keetii tunillee si jaalatti namni si tuqu hin jiru waa takka booyin haadhatiyya. Rabbi si haa fayyisu. Yaade ijoollee tiyya ijaa arguu barbaada. Galchina bira si galchina izni rabbiitiin bira si galchina tiiketti si kunnee bira si galchina. Bi'iznillaahi hin booyin haadhatoo. Mee amma eenyu abu? Abbaa kiyya dawwalaa kunooti. Ana si dawwala taa'e. Bas isi si dawwala isi si dawwala. Bas Firii naa taa'e. dhufuufi. Eh. Gaafadhu Abdullah maal taatee maal taatee Kootu mee maal taate mee maal si godhan? Gaafadhu gaafii. Ummiyye ummi Maal Umma. taateetti na? Jalqabi silkii. Ummi Namitti araba jala fidde ani immoo namitti kaameraa qabu hin barbaadu. Ummi Kottu walii haasa'e obboleessa keetiin. Umma. As keessa. Kootu ana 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 obboleessa keeti ana obboleessa keeti maal taate mee maal si godhani? Amma takka na goone hojii illee barbaada. Paaspoortii kiyya naa fuudhaa jedhee achi. Eh, Mustafaa bira paaspoortii naa fuudhaa jedhee achi. Okay. Paaspoortii kennina. Qoy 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 si malee qoy. Paaspoortii illee sii feena takka jedhi. Sii Mustafaa kennina maa hojii naa galchu. Dalagaa galuu feeta? Okay. Yoo mana duraatti illee na deebisan. Sin deebifnu si galchina mana biraa jijjiirre. Mana biraa barbaachanii si galchanii Manuma waan duraatiin ati na feete sii godhanii ijoollee teellee bira si keessanii hin yaadin Ishi booyin haadhatii yaa'ee. Abbo gara manaa deebitaa jedhi gaafadhu amma mana arabaa keessa jirti. Eh, deemi amma gara manaa deemi ijoollee waan feete si haa gootu waan feete waan nyaattullee waan feete hunda si haa gootu. Mana duraallee si geessu. Okay si geessina mana arabaa Kai kai lubbu kai kai maami maami kai ka. Gallu jettee didde nafaan galta gara mana kooti. Mana duraa mana duraa. Ishi mana arabaa duraa sanii deebi'u feeta? Eh. Si geessina bor rakkoon hin jiru. Hin feeta warra san laali warri iyyuu hin feeti isiin warratu isiin feene malee Ay, sii maraatu. bilbilan sii bilbila warra keetitti illee amma sii bilbilchiisiisa hin booyin waan ati feete hunda sii goona. Ayyee haadha ofii Mee sagalee jaraa na dhageessisaa mee. ayyee si dhageessifna amma silkii irra hin jirani anatu fidee si Ishi dhageessisa. abbo mee mee ka amma isi asirraa bareedduu akkas gootee tahoma takka si gootee bareedduu awwaasi godhee beeka. Ani badi qajeeloo walii Namni haasofneera. tokkochi nu waan hin goone. Namni si tuqee jira. Ayyee waan nyaattu sii kennanii Nyaadheera guyyaa. ayyee waan nyaatte amma. Kunoo nyaattee nyaata illee kiisii keessa kennee jira. Abbaa Abdallaa asirratti bareeddu dhiifama wajjin dhaggeeffadhu. Bareeddu dhaggeeffadhu hin birbinyeetti jedhi ammallee biratti waan jedhi biraa deemtee dhaggeeffatu hawaasni jedhee jecha kennaa Kanas deebifta annaa beektaa. mana arabaa jira waan ta'eef gara mana kiyyaatti Biratti deema. waan jedhin asi simattu irra wayyaadha asirra amma nama guddaadha. Amma kalaas mana deebitaa wajjin jedhu. Birchaan jiru gara biyyaa deebisuudha Abbaa Abdallaa. Akkana bas sanirra dalaguu qabna. Ila. Mee abbaa kee. Ati ishi abbaa keetii Ila mirchaan jiru. gara mana kiyyaa na waliin deebita. Asitti na faana Asuma galta. naa dawwalaa asuma. Anaa waliin kifilii keessa deemta. Asuma taa'ee dawwalaa. Ishi sii dawwala abbaa keetitti illee nama feete sii bilbila garuu gara manaa gallaa beeku. Asuma taa'ee dawwalaa. Kunoo asuma taa'a jettee mana arabaati bahuun feetu kalaas. Baaliyyoo bakka mana gallee isin hin haasofnanu. Ishi taa'e abbaa keetitti illee booda sii bilbila. Bakka isaan kan Bareeddu yeroo mana geessite uffata irraa Amma galuu jijjiiriti. barbaadamoo maal ijoollee tiyya Abbaa galeetti. uffata jijjiiru miti isiinuu galuu didde mana keetitti hin galu jette kalaas haatettu ganduma kan. Akkuma isin Baaliyyoo, namni ila maal jetti beektaa afaan namni lama nama miidhe kan nama gootaniidha kan nama ajaa'iba. Sossobii fuudhii galiin hin galtiiti. Suutumaan itti mi bira taa'ee Diddee haasofsiisi. didde habibti. Akkanatti miti akki nama fuudhanii galan suutumaan Asuma bira haatee- taa'iiti. Asuma teessu hin jedhin kaa suutumaan fuudhii gal sossobii fuudhii galii itti dhiqii uffata itti jijjiiri. Biyya Amma rakkoo mucayyoon tun maal feeti beektaa? Tokkoffaa galchuun boodatti galchuun duratti mucayyoon tuni sonaa kadiir kana namni wannaa onnaa galchamu diitaraa nama guddaadha. Mucayyoon tun wanni isiin godhuu qabdu tokkoffaa mana hospitaalaa dhaquu qabdi yaalamuu qabdi baaliyyoo. Yaala irra achirraa yoo rabbiin isii wayyeesse wayyeesse yoo Uu galchi wannaa uu galcha bisonaaf uu galcha. akka biyyatti galtu goona. Uu galchi. Maal isinii fakkaate gaayis isiin amma ijoollee yaadee jetti torbeen ka dhufte hadha. Abbaa kiyyallee bilbilaa jetti. Ee rakkoo wayii qabdi wayii hospitaala geessuudha wayii gara biyyaa galchuudha amma No, chaansii mucayyoon jiru malee tokkoffaa namni carraa suuraa isiin godhe tokkoffaa akka qabdu hospitaala deemuudha. Mee warri kunniin illee sonaan faatillee haa dubbatan u'uulleen. Amma ollaa amansiifnee itti himnee haateettu hin jennee kennee jirra. Okay, achitti bootaa isin jirtu san nyaataa fi waan ufaa qulqullina isii dhaqi ilaali. Irraa dhiqu fiiyyuu qabi. Haadha teeti. Boruusillee waan rabbi si godhu hin beeku. Dhageeffadhu. Yaa kii dhageeffadha. Isiniin kun miidiyaa irra jirta. Waan takka qaamaan hin agarre isa anuma takka qaamaan bira jirtu. Isiin tun kalee galgala dalagaa irraa dhufte ala bulte edaa tana gadi baatee mana keessaa cabsitee mana cabsitee baatee ala bulte. Har'aan tana dhufte nyaata kennineefi anaa tana harkaan ofirraa na eeddi araba. U'u. Itti maxxante akkamitti Akkam jirtan? yookaan immoo ni booti morma namarra. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Nagaa akkami u'u. Baga jiraattan mucatti kiniinii wannaan jiru mee obboleettii tiyya takka naasoo kun kiniiniin isii arragaagga'uu danda'u amman dhukkuba waan ta'eef kiniinii nama hirribaa Hospitaala deemuu qabdi barsuun silaa silaa hospitaala dhaquu qabdi. bituuf hin Ammallee taanaan danda'u bar kiniinii hirribaa abbaan fedhe bitachuu Mana danda'a yaalaatiin. bituuf hin dandeettanii raffisaa mucattiin tunaa raftu nyaata kennaa. Anuun bitaa fi dhageeffadha uummata anuun geessa hospitaala illee garuu diraavera eegaa jirra haa dhufee mana yaalaatiin deemuu hin. Achuma Hayyeessa haateettu manuma akkanatti amma arabaa miidiyaa gubbaallee fiddanii wannaan godhina haa taragaaggaatu isin arragaaggaa haa raftu raffisaanii nama namni akkana Bakkuma isii fidanii maxxansaniin beeku. Bakkuma isii fidanii maxxansaniin beeku malee ammaatii isii faanallee haasayeera tikkeettii kunnee gara biyyaa galchinaallee wal tasmaammaaneerra eessaan akka asirra fidanii asirra haasaan qofarraan beeku. No no eenyu Akka irraa maatiin waraabe Amma viidiyoo silkii sana. isiitti naasoo itti maxxanse kaa. Anumatu itti waraabee kaa tuni maali tuni maali? Viidiyoo sunuma qullaa gadhiise bar. Maali? Isin Viidiyoo keessatti eenyu irraa waraabe si malee. Hundee? Maaliyyoo isii huccuu Si malee nurraa waraabe si malee mataan waraabanii gadhiisan abbaa Abdallaa huccuu mara ofirraa baasu. Okkee, dhageeffadhu. Qabdaniisi. akka sareetti tokkorraa jedhan achi dhiiba achi darban. Jee Annamichaa miti annama biraatti miti. Isiniin kun qoy qoy wayiin isin gaafadha. Isiniin kun miidiyaa irra teettanii maa dilii guurattan? Qaallittiin nama hunda ofirraa darbitee billa fudhattee nama waraanuuf taati darbuu dhabanii Dhaga akka ka godhan. namichi Ilaa, qaallichi mee baaliyyoo. Dhaga isin Abbaa irraa Abdallaa. isin irraa waan taatu dhabdee araba bira galte dhugaa wal himuu wayya. Namichi qaallichi Mee namni Abbaa Abdallaa. dhiiraa akka akka isa surree uffate kun ofirraa darbu daa'im haadha haadha qabu inni ka surree ofirraa darbu viidiyoo keessa jira. Damma Nyaata nyaataa waan jedhan dhaqxee viidiyoo sana. Qaallichi Oromoo iyyuu miti. Qaallichi Oromoo iyyuu miti. Nutu kadhatee dhaqi nuu hidhi jennee malee namichi dubbubiidha. Oromoo iyyuu miti dhaqi ijoollee rabbashaarti nama waraanaarti jedhanii dhaqi harka isii duuba hidhi miila hidhi haga nu dhufnutti jenneeti itti bilbilanne malee namichi Oromoo miti. Amma Harka isii amma ofirraa waa haa darbu. goonu amma waa haa goonu. Eenyu dignitiin kun as keessatti dignity. Dhiisaa yookiin isin waraanaa. Ani obboleettii qaba nama nama miidhuu miti sii galee. Qaawudha. Isin waraanaa itti jiru. Okee jennee warra ollaatitti bilbillee maaloo dhaqaa hidhaa. Mana keessa rabbashaa jirti dhaqaa harkaa fi miila isii hidhaa jennee ijoollee ollaadhaa ergine. Ijoolleen immoo harka hiniine namni biyya kana namni nama sodaataa qabanii bira taa'ani. Isiin barri barri cabsitee si mul'isa qoy baaliyyoo viidiyoon kafichaa isaa yaallo. Barri cabsitee halkan keessa sa'a 12tti mana keessaa baatee badde. Ijoolleen immoo shorxaa itti eeyyiti mucattii shorxaa nu waa marte jedhanii ijoolleen sodaatan mana keessaa. Dhagahaa jirta isaa muka sirraa cabe san fidi ka barri irraa cabe. Shorxaa nutti fidaa jirti jedhanii ijoolleen hammaama keessa dhokatte isiin immoo qoy viidiyoo sii bana. Isiin immoo barrii cabsitee raani. Qabadha mucattiin ammallee bara argamte garuu zoortee asuma deebite qoy viidiyoo Baay'ee. sii viidiyoo akkamii banama silkii kee bani viidiyoo Achi guddisi dirree. Ergiifme baaliyyoo viidiyoo ergiif. Yaa ibaa waraaboo. Accept haa na gootu dhageeffadha viidiyoo dur abbaa. Nadhoon teena jirti jettee maal abbaa keetii taaftaaf hin goone. dubbii Natti akkana mul'ataa hin jiru taaftaaf maan goone. viidiyoo Mankii keessanii nan. Ajaa'ibumaa baruma nadhoo teennaa tunnee na gubaa bara keessa takka takka. Maal gocha irra